Haaraan dhufuu beekna. Beenu. Bo. Kee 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 kee. Taa'e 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 galaati taa'e taa'e. Bo. Bo harka ol qabi. Naa dhiqee bo simlaan. Alaikum salaam. Ol qabi. Fattash. Amma qaayii sila maxxanee si dhabamsiisuuf sii galee an hogguu na kaddaranii akka fedhan na godhan san niin dhagaa waan isaan haasawan. Ganaadha uummata yuutuubaraa takka takka yoo qabnee daaraaf irraa goonee karaarraa meessine malee dalagatan dandeenyu Ol qabi gattaas. Ol qabi. Ol qabi samitti. Samitti ol qabi harka. Harka samitti ol qabi. Fattash. Booysi waa jala gaddaasi dhufa. Gattaay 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 gattaay. Ol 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 ol. Achi tolof. Achi tolof. Ol qabi. Achi tolof. Fattash. Gattaay mas. Taa'es. Lawa achi taa'e achi taa'e achi taa'e. As taa'e. Achi taa'e. Taa'e moo gad. Fattash. Dine an ummata kana abadan awalaa amma qaayii guddaan isaaniis tokko umari. Umari. Tamam. Eh. An ummata kana naman dhibbarraa dhibbatti bahar ammallee kakatu jiraniif quban qabu obboleessa kiyya. Eh. Tamam baharan isiniin siidhaan obboleessoo. Tamam. Gattaay. Ati gadi. Fattash hin jiru fattash. Fattashitu jira. Harkaan jarjarii harkaan. Harka ol qabachuun dirqama. Mee mee mee. Fattash miila nama ta'e waan akka dhiyoo waan san. Laal. Gattaay gattaay gattaay. Harka Bo. Ilmaan keenyas barnoota itti dhaabanii makiinaa teenyas caccabsanii seelee siis cafaqanii balloos fuudhanii hidhanii seelee khadiiris maamadis fuudhanii hidhanii akka uummattuu ati arraan tana sammuun tees fudhattee seelee mana kana fiddaa jetteeti seelee itti ka'aa turte. Ol qabi. Fattash. Ol qabi. Ol qabi. Naqee. Yoo telefoonaan fixannee dhufne maal maal. Ol qabi naqee. Ol naqee. Harka ol qabi. Naqee. Harka ol qabi. Boon gannoo. Ol qabi. Ol qabi. Siqe ol Ol qabi. Fattash. Fattash. Harka Haatira rabbi umrii haa kennuufi seelee intala hajuuti maa jetteen baariin baar ati fayyuma qabda naguma qabda akkamitti gurbaa kana fuutee mana kee fidda. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu daawwattoota fi hordoftoota keenya qaalii gaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo kan islaamaa kan kiristaanaa kan waaqeffataa salaamanni keenya kan irraa burqee bal'ee bakka isin jirtan isin bira haa ga'u isin jecha arraas gaaf deebinee jirra mee salaamata gaafadhu birra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Malkaa Wood. Yooyyaa ilmaa Oromoodhaa kan biyya keessaa biyya ambaa jirtan marti keessanuu dhiyoo tana wal dhabnee jirra. Bakkuma jirru nutti salaamtaan keenya barree isin bira haa ga'u. Arraan tana alhamdulillahi rabbil alamin obboleessa kiyya diine. Fi Balloo Abraahim dila ijoolleenis tana ol baa jirtu. Alhamdulillah isaan irra lafa'anii na baasan arra silaa ijoollee waan biraatiif naa kaate namni kun tokko lamaa miti ijoolleen nam 12 oli. Akka naatiti gaa alhamdulillah isaan dhufanii dhageenyaan isaanis akkuma jimaa bitachuuf kana kana kutanitti hafan isaan dhageenyaan achumaan baafatanii jechuudha. Takka naati alhamdulillah rabbi lubbuu na baase alhamdulillah rabbil alamin kun warra inumaa fayyeetiin eegaa haakima nageessanii maasiis shee waan na fidanii na shukkuman booda fayyeetiin jira alhamdulillah akkumaan isiniin jetti iftuun faanis kalee bikka sanii na deebisan bikka shukkuummaa lamadatti na deebisan iftuun faanilleen bikka deebisan na geessan san. Akkana alhamdulillah amma fayyeetiin jira. Akkanumattiin gaa diinee bira dhufee yookiin malkaa wuud bira dhufee maaliif Umar bikka inni jiru akka waan dhagaheetti naaf hime saniin hubachuu dhufee obboleeyyan kiyya an jalaa hafuun deemu isaan illeen jalaa hafuun deeman hanga ummata kana qabne isaan kana dhabamsiisnutti maaliif namni keenya ka dhufu haareen hundiin hafu ganaa maaliif dhokeessaniiti maallaqa irraa buusan ijoolleen san barteeti ijoolleen hawaala barte Hawaalaa barteetii inumaa asiin haasawan maallaqaan deeman namni maallaqa qabu kaanis gaa nama rabbi qabuutu irra darani alhamdulillah isaanis na cinaa dhaabbatanii na baasan alhamdulillah rabbil alamin takkanaa diinee biraa tanaaf hin dhufe diinee. Birraa galatoomi baga rabbiin si haafiyye Alhamdulillah. baga rabbiin harka diinaatti si baase Amiin. baga rabbiin inshaallah gaa guyyaan kee goomalee beektaa balaan sirra buutu Abadan. alhamdulillah balaa dhuftan cufa jalaa baga rabbiin si baase. Amiin amiin. Ta'asaantu Umar Umar jechuun nama Yahudaadha. Yahuda. Nama jechuun yaani ilma namaa ilma Oromoo ta'ee ilma Oromoo sagaalummaa hojii akka malee irra dalagu. Akkasumatti Abrahaam Qobboos fannisaa ture. Kana cufa immoo ka fide maali eenyu yoo keettu taate Abrahaam Qobboodha. Qobboo Huud. Qobboo Huudi. Qobboo Huud maalirra fide beektaa? Haqni lukkuun osuma haatuuti jaan seelee ablee fi hin qaltu godaa baaftee jaan seelee qobboo hudu olmaan quba qabna asirraa nin deemaa jee ture jalqaba irraa jedhee si kaasu nin deema jeeti iftuun haati mana isaa jechuu sabboontuun sabaa shanyii mootii seelee waan qabdurra hurgufattee waan barbaachisaa bitteefi seelee ee deemi warra keenyaas laali warra keessanis laali yaada bahi seelee achumaanuu gaa akka biyya kanamaa biyya namaa keessatti huwaarru waan takka takkaas lafa nu lafa jala nu qopheessi. Akka deebi'atteen asirraa waan qabdu itti gurgurattee itti guduunfitee ergite asirraa. Ka'eetii jarjara waraabeessaa gaafa ciniinee itti Oromoon. Seelee ka'eetii intaltii gaa intalti sanni beekta kaa intala Hamdiyaa. Hamdiyaa jaanin san. Seelee hireen qabaa biyya alaatiin deemuu deemaa jettee dhalaan ammaan tanaa shaaxira seelee qobboo horsamuu taphatte. Waan inni qabu cufarraa hurgufteeti seelee. Akkamiin Eenu kaatetteen kara sanaa jirti hireen sanaa jirti. Seelee dubbii san gisee yaadu dubbii akka beekaa hoblaan na qaba. Safaata jala caccabne boo. Xiqqishollee hin yaadu inni illee xiqqoo hin yaadu achirraa ol deebi'ee mee qaanyi dhabe seelee xiqqishollee nyaara haddatee qaanyi keessa seelee achumarraa ol dhufee intaltummaan tun ta hiree fi maallaqaa fi baasaboora takka illee wanni qabdus hin jirtu seelee sammuu isaa ta'u jirti malee. Achi oofee iftuma haadha mana isaa haadha ilmaan isaa manarraa gaxaree silaa isii fuudhee mana keessa kaayee mana mana keessa deeffate. Seelee achirraa gaa haqni kun beektaa namni rabbi qabu beekaa beektaa yoomiyyuu taanaan hin miidhamu. Iftuun gaaboo rabbi irra ol kanateeti ala gad darbite. Akkasi kaatee waliin kaasuu qarabbi seelni achumaan gaa Umar kanaa fi qobboo wal qunnamanii gaa achirraa Umar harfaa isaatiin Hamdiyaa irraa fuudhee Hamdiyaan itti bittee kana anumaatu kaa waan inni qabu san daranii irraa baasette aba Umar kana itti bittee Umar kun akkasi faasuu danda'e jechuudha. Fannisuu danda'e. Ati balaan amma kun cuftinuu balaan si geesse balaa qobboo irraa Khayriin dalagadhaadha bara. Balaa qobboo irraa keetu. Khayriin dalagadhaadha. Kanaan si Mee takka geesse. seefaan Bar galgalma sanu galgalma silaa si baasuu deemnu sanu aboo gurbaan ajjeese. Gurbaan akka mana Mucaan akka mana suuta godha. suuta suuta mee aboo uummanni dhufa. Aboo nuti Ibidda osoo si ibiddirra ishitanii. osoo si birri jirru Mee. waan takka ni hin qophaa'u. Hijaaba irra sodaata. Ammallee karaa dheengadda wajjiyaanu karaa galgaluma bara isin na baaftanii waan haasuma siin gisee eegi isin nageessan booda na galchuu fi ammas natti jabeessinaan na deebisuudhaaf deemu jira. Bar lubbuun dhufteef immoo aboo karaa kana nu dhufan aboo deemnu hojii jirta homaan taatu kana booda isaan nu deddeemanii aboo asin nu dhufan uummanni kun safaaxaan beeku haf na godhe beektaa sanumaa walqatee ammas wayii siin fedhe Hamdiyaan maqaa yoo ijoollee eegalaniitini agarteessa Hamdiyaan filmii gadhiifteerta maqaa yoo garree Hamdiyaanis mul'atte akka isaan viidiyoo wajji haasonii gadhiisanii taniin arra laale takka wajji haasonii gadhiisanii jechuudha. Hordoftoonni illeen rabbi haa jiraachisu akka micoota naa wajji marta jaaniitti maqaan duraan nageete karan taane deemuu deemtaa jaaniitti itti jiran kan ilaale kommantii safaaxaa miti. Waan ni jechuu jechuudha. Takka naati maqaa fi Hamdiyaanis wajjii waan biraa uumuu fedhan umarillee dabalatee isaan kun wajjuma jiran. Ani duraaniin fixe waan tana. Amma gaa waan ajaa'ibsu ta'u amma qe'in seeree akka haasootti baarsuuf yaan isaa fi najjaasha irra duulanii akka malee godhaa turan. Akkasumatti amma qe'in irraan tana gaa rabbiin karaa irraa naa deebi'ee haadha Hamzaa waan feetes na muradhu seelee akka feetes na godhi ani gaa siin araarfachuu dhufe sheekchisanii fi intala silaa baarni heerumetti sanu seelee qabeetiin miila keessan jala fida najjaashis mataa loqaaqeetiin fidee waan waan inni dalagatu cufa isin akka inni isin dura lafa kaa godha jeeti baaree hojjaate haati Hamzaa shaaxira rabbi umrii haa kennuufi seelee intala hajuuti maa jetteen baariin baar ati fayyuma qabda naguma qabda akkamitti gurbaa kana fuutee mana kee fidda gurbaa amata kana guutuu seelee halkanii guyyaa hafuurni kutee mashquulummarraa nu baasuu dadhabine seelee yaani hojii nu godhatee ilmaan keenyaas barnoota itti dhaabanii makiinaa teenyaas caccabsanii seelee siis cafaqanii balloos fuudhanii hidhanii seelee khadiiris maamadis fuudhanii hidhanii akka uummattuu ati arraan tana sammuun tees fudhattee seelee mana kana fiddaa jetteeti seelee itti ka'aa turte. Maa jedhan beektaa baar gara laafina kanaatu ilaa addii kana isa fide beektaa akkas jeen jechuun na amane an amane gaaye na amane seelee waan barbaachisaa cufa deemnee wajjin goona jaraas barbaasne jaraas barbaanneeti as baasna kanaafuu haadha Hamzaa dhiifamni rabbiiti dhiifama godhiifii jaa jeen akkasittiin an taa'ee fiidoo akka maree irra gadhiise maal jeen yaa haadha Hamzaa galatoomi horii bulii ati durattuu gaantala hayyuuti waan takka daftee dura agarta amma qe'in maara dhaabbatee seelee dheengadda kan nu godhuu ture arroo maara dhaabbateeti as deebi'ee miila keetiin si dhungadha seelee waan feete nama rodhu siin je'ee seelee yaada kanaan dhufe mumkin gaa ta'uu mala maalleeni silaa isaan nyaatanii erganiif san nyaatanii finnaani seelee hojii isaanii harkaa dhaabbannaan Amma gaa karaan nu baasu hin jiru yoo as deebinee jara kana gaaf miilarra kufne hoo takka tana naa qabi. Ammaa hoo selee Najjaash achi akka kaa amaqeen amaqeen kaan as deebi'e jaanii kaa selee faana balleeffatan. Najjaashichirraa waan biraa dalagu jira. Siyaasaa siyaasaan tun namaan galtu. An ummata kana nama noqor badame dine. An ummata kana abadan awalaa ammaqaayi guddaan isaaniis tokko Umari. Umari. Tamam. An ummata kana naman dhibbarraa dhibbatti bahar ammallee kakatu jiraniif ifkuban qabu obboleessi kiyya. Tamam baharan isiniin siidhaan obboleessoo. Tamam ammaqaayi sila mamaxxanee si dhabamsiisuuf sii galee an hogguu na kaddaranii akka fedhan na godhan san niin dhagaa waan isaan haasawan. Ganaadha ummata yuutuubaraa takka takka yoo qabnee daaraaf irraa goonee karaa irraa meessine malee dalagata hin dandeenyudha wanni ummanni marate. Beekama. Tamaam sii galee ambaar siif hin dha'a ammallee. Fimma maxxansii obboleessa kiyya ganaa qaceela jiiliti. Hudduu gaara dhalee si haa naqanii. Tamaam naqaan siima. An amma booda dhagee waa hundaa'uu akka anti dhageefuu walaa amma qaahi walaa najjaash ummata najis hafid dhiyeessanii miti gabaabduu. Dhugaa keeti. Tamaam Umar jii. Ani isaan kana wal agaru harkuma malee wanni biraan jirtu. Tamaam baar isaan kana fidheessiti tamaam booda nuun booyi deebi'i. Amma qaahi wanni sin maxxaneef akkamitti sumaa fi fakkaataa keetuu akka umattiin harka galfadhaadha malee waan takka wannummaan sin Falfala maxxaneef qopheeffatee. yoo sin maxxane kaan isin harkadhaa dhayaate jiru an kanaa galu an waa hundaa dhagee waan jira jechuudhaaf. Tamaam takka naati baar keenyaan siin gorsan mallee ammaqaahi akkuma haati mana keeyyatti kabajamtuun ammaqaahi najjaash waan kana fakkaataa ni sin saayibin irraa fagaadhu wal arramtanis halaala jiradhaa. Tamaam namni nama waa si maxxanee waan fedhe si godhee si galaafatu mala beekadhu. An tana tiniin sii dhaamoon gabaabduu an waan hin dhageen siimu jira malee waan hin dhageen siimu obboleessa kiyya. Nama yuutubaraa guututti walaa diinee qabi hundumaa'u namni akkami karaarraa meessinaadha itti wal ta'anii jiran gabaabduu. Akkana yoo taane dhageeffadhu moo'in siima. Ijoollee baharraa buutu jiraam dhalatan. Tanneenuu akkamitti af duuba hin deenyaadha. Maallaqa biyyarraa uummanni kun uummata asiitii fi uummata baharraa nama maallaqa buusi jiru walitti hidhata qaban adeeroo. An amma hogguu na gaggabsan jaan niin dhagaya waa hunda dhagaya hin jira. Tamaam isaan kana yoo karaa irra meessine dalagataa wali baane dhalaan. Maallaqa wali baane asirraa isa asumatu keessattuu uumnee biyyarraa asitti tumnee nama hawwachiisuu hin dandeenyaa kun uummanni kun ol baasee nu saaxilaa uummata kana dura karaa irraa meessinaadha. Gabaabduu bahar uummata kana hin saayibin ifitti illee hin dheessin haqaan siimaan ana birraadha haaqa siimu jiru takka naati yoo si dhagee bahar. Galatoomii birraa kiyya. Beeki namni guyyaa bufa harka halkan ta'e badheesseetti beekta. Akkuma Abiraam sana ati isaa gizee gabbaatee hollachuu baatte. Laa inni lolu ani illaa amma barbaade isaan deemu jiran. Sibirii irra umarri isaa insha Allah faana dhoynee jirra. Ammaqayin insha Allah badni irraa rabbi wajjin naaf ammaqayin ammoo amma yeroo gabaabaa keessatti wal agarra insha Allah. Waan inni deemuuf daawwattoota hordoftoota kiyya sigalee insha Allah rabbi wajjin afaanii fi funyaan dhiiga deebisineeti sigalee waan isa keessa jira as baasna yoo isin immoo komentii irratti dhiisaa miskiinaa eegee if harkee gaa if Hin jirtu deebisee wanni kanaa. if deebisee Hordoftoota hin kadhatinaa. as deebi'e dhiisaa hojjetan taatanis isiniitu beeka nuti immoo akka yaada keenyatti akka keenyatti amma booda meeshaa teenyaanis qophoonee jirra akka birraa kiyya nuti magaalaa keessa nu xaraguu dhiisiti seelee Mee dhaggeeffadhu haasa'aa. ganaadha Mee seelee dhaggeeffadhu. ganaadha tokko tokkotti seelee mataa keessa dhodhoyna seelee kanaafuu waan takka nun godhan niin beeka. Waan takka nun godhan niin beeka. Waan isaan haasawaniiftu waan kana. Garuu hula hula isinidhaan yoo deemtanii barbaadu baattan isaan kana. An amma alhamdulillah fayye harkillee xiqqoo xiqqoon haa haaduu malee fayyeetiin jira. Ani isaan barbaaduudhaaf qophaa'eetiin deemu jira gabaabduu. Wanni niin diinee bira dhufeef isan dhuguma himuudhaaf. Tamaam if hin dagatinaa jechuudhaaf hin dhufe. Tamaam namuutu waan kakachanii jechuun maaliif waan tuffatanii jaan Oromoo maal Nama miidha, nama miidha. waan tuffatanii nama miidhaa. Isaa dhugaadha. Waqta deemtanuu if hin dagatinaa jechuudha guyyaa Isaa dhugaa hin keeti. An qalxame amma booda duraa illee if hin dagadhu akka tasaatti na harkatan. Tamaam ganaa if hin dagadhu insha Allah Insha Allah, ta'ala. okay. Hordoftoota kanaati gaa biyyattis deemuuf hin deematan maa jidu ayiidhaan na godhaadha. Birraa keenyaas amma gaa insha Allah rabbi hojii kara biyya isaa karaa Oromiyaa gaggeessuuf deemna. Yeroo gabaabaa keessatti innis Oromiyaa dhaqeeti Oromiyaa irraa insha Allah keessatti ishirraa tawaasalla wal tawaasalla insha Allah rabbi wajjin asumaanuu du'aa godhaa fi yoo isinitti yoo isinitti yoo dogongorrees nu gorfadhaa yoo karaa sirrii jiraannes komentii nu barreessaa hanga fiidoo gammachuu jaalala kabajaan isin jaalala isin kabajaa rabbi jecha wal jaalanna waan ta'eef hanga fiidoo biraatiin wal jechaanu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh nagaan nu jiraadha.